Laal akkamiin wal dhungatan ni beektaa laal akka wal dhungatan laal akka wal qaban laal. Ah, Wal ah, qaban. wal godhan. Laa bakka Ani sana abbaa booda kiyyaa biyyi ijoollee wasattuu. xixiqqoo malee hin heerumu dhugumaan sii maami. Bareedduu tiyya ijoollee xixiqqoo waggaa 16 dhiisuu, ta waggaa 17 dhiisuu, nama guddaan dhiisuu, hiriyaa tiyya nuun fedhuwan. Hiriyaa tiyya rabbi wallan Hin fedhan garsiisin. siriyaa tiyyaa. Wallaahi hiriyaa tiyya rabbi wallan garsiisin. Har'a haaraa hiriyaatti qaban aarutti jiran addaan tiran keessa hin jiru. Anilleen ibsaa dhaggeeffadhu anilleen duraan nama bakka xiqqoon irra lafa bulee naam jaabeete zeedduu. Amma dhiiseetiin jira nama narra lafa bulee. Mucaan xiqqishaan tokko ififoo kana na dararee beektaa xiqqishaadha. Mucaa san jaalala wal mattala walitti dhufnee mucaas nin fida miidiyaarra. Akkamitti ibsaa? Tana keessa hin jiru ijoollee qashoo akkas hin godhu haatan hin beekan. Wallaan keessa hin jiru. Ijoollee xiqqishoo akkas hin Quba godhu. isaa laaltee wardaayyee quba isaa laaltee mucaa sana. Mucaan inta kiyyaalla diradii isaa gartee gisee jaabborii uffatu fa'a kiyyaalla akka dhaabbataa jiraan kun na nyaadhu na nyaadhu siin jaa. Intal kiyyaan bar dhalaa biraa hunda shaaffadaa bar garuu isii ni jaalataan roozaa ni jaalataan. Fiqir jaan akkana fiqir. እኛ ስንፋቀር ተቃጠሉ። Ittiin አግብቼ si ስፍራ bana maali? ናቸው። Eessa karaa fagoon deebitti si bana dhaabbadhu. Hayi laal kunu laal. Wallahi dhalaan tun nama walitti hinaafti wallahi. How are you? Okay, good. Mucaan dur Ingilizanyaan dabar perfect moo akkam jasi ibsa. Yaa Ingiliffa Ingilizanyaan danda'a. dabar. Mucaan nama barate. Nama barate Maal danda'a. Ingilizanyaan shamaddadee bar gurbaan shamaddadee Duraanuu ni gaafa beeku. Ameerikaa dhaqe kamuu mataana jedhan. Ni geessu hin geessu garuu. Ni geessiti akkamitti jaaladila kana kanneefi moo. Garuu an jinnii takkan qaba jinnii takkaan natti himu jira jaalalti isaanii amatuma tokko jira fakkaatti jinniin xixiqqoon baala geebeetee ofe. Anis jinniin tiyya tun taajaa'ibatti garuu jinniin tiyya mucaan gisee gisee cal jalaa jaa beektaa cal jaa beekaafinsaa. Yaa wanuma dubbii qabdan. Anis ni dunaa baasa. Nagatti warta nagatti. Nagatti. Angaloo. Ibsaa dhaabbatu ibsaa. Wallah waan biraa Dhiirri jinniin xixiqqoon wallaa jinniin xixiqqoon jirti warra baadiyyaa isaa obboleetii wallaa mee jinnii warra Warri magaalaa karaa irraa carcar laali kun jinniin xixiqqoon xabaaraa warra tokko qaba baadiyyaati beektaa. beekte. Wallaahi ijoolleen baadiyyaatii fi warri karaa carcar kun kannaa uumaa rabbii kanneef qaba. Wallaahi billaahi. Mee akkam si fakkaatti bultii isaanii taate tilmaamee irraa Amma xiinxalii akkana mee fakkaattu isiin amma isiin tuni Tilmaamadha isin waan aara tilmaamadha. qabduuf nanni fakkaatti isiin tun akka waan aara qabduu jaalalatti akka waan jaalalti tun isii miitee takkana jirtii mi Illi wayii keessa jirtu. Illii miti akka jaalalti tun isii miitee gisee itti himattu yeni abbaa haadha itti ilaalan. Wallah akka akkas fakkaata gin inni mucaanis hariifaa gisee isiin akkas jettee wayyee jaan akkatti ilaala. Amma uummanni kun bakka adda sana jee jira dhuguman siimaami. Wallaahi billaahi gaa. Mee gisee akka tilmaamtu tilmaamii hagam tokko jiri ta'an jettee yaadda akka keetitti tilmaama. Amma ga'a yaadaanii yaadaan giseen akka yaadu namni hedduu wal jaalatu adda ba'a beektaa. Jaalalti gisee heddummaatti isaa bara gisee heddummaatti adda si baasti. Dhugaa. Amma akkana yaadutti rabbii beeka gaa tara rabbii gaditti waan akkana karaa dheeraa hojii deeman faanatti hin fakkaatu. Ni fakkaata akkas. Baatii meeqan yaaddamee baatii takka fakkeenyaaf baay'ee takka mallattoon gubbatti harkaan si himuu jira. Amma amata inni carraa biyya alaa Ameerikaa bahuudhaaf jaarsaa jaartii gisee ta'an beektee dafteen namaa dhumte waraqaan. Garuu isiin haga san daftee ni baaste biyya alaa ni baastettee ni yaadda. Ani hedduu wajjin hin taane hin jaa. Amata takka amata takka. Ameerikaa dhaqxee boqonnaatti dhufti Lama hin ta'an boqonnaatti amata dhufti. lama. Amata lama hin ta'an takka ni ta'an amata takka. Wardaa tiyya dhaggeeffadhu. Jarri kun puh afaan kiyya kanarraa tufe histillee hinaaffallee ittiin qabu wallaa hojjetaan nin jaaladha. Roozaan nama hariifa kadee mokaddoo nama hariifa ni waliin hin jaaladha. Ani garuu jinnii takkan qaba akka nama halaal tokko keessan na godha. Mul'ummaa keessa tureetiin akka ashiqee ashiqee na godhu jira dhiifama naa godha. Namni gisee lafa turee Garuu mul'ummaa sana keessa nama karaa adda baane hin ashiqummaa fakkaatan nama hedduu irraa haasa'e waan ta'e jecha Jumaa amma jaalalti isaanii tana booda itti sharaftii akka yaadutti yaadu. Itti sharaftii Habiibatti. miiraddaa filimaddaa nurra dalagu ta'an ganaa manni kun. Wallaahi Roozaan filima kanaan filima ilaal akkaataa itti deeman kanaa hojii amma takka qofa tattaan. Ani intala haraam intala halaalee miti yoo isaan amma takka qofa Ani jiran garuu ta'e. akkan sammuuti yaadeen sii magaa. Eefaa hamanne bakkumaan geenya. An amma akkan sammuu Nu xiyyaa waraabina yaade. jirti nu geessanii booda mana isaanii Nu waraabina seenanii sanuu namni. Sin nu waraabina amma tun hammuu dhoo isaan qabne beeyte walumaan hamachuu jirra. Amma an akka yaadutti gizee amma akkanatti jaalaltii isaaniitu mucaan isa mala dirree bee jaalata beeyte yuutuuba faa banatanii akka waan numaa bakka hindii faa dhaqanii akka shaarukaanii fi kaaraan san irratti mamattalan gartee Bishaan waan faa keessa akkas dhaqanii godhatanii nama maraatan na bishaan fakkaatti. faa akkana waliif faffacaasaa moo? Bishaan faa waliin fafacaasanii akkana waan shokoleettaa faa walii kakkaanii afaan irraa fudhatu takka kaa. Osoo nuti akka tattee nuti osoo akka Shoorbaa tattee tokko shoorbaa tokko garra karee boola baasan. Gizee isheen akkana abba inkaa gizee itti isheen akkana tol qabdu afaan kana haa akkatti hojiija warra balkaa ba'a. Mucaan laa gisee isin tiyaasu annumaa sanii sodaadhee amma haala kanaan bar isaan diraamaa addaa nurra dalaguu deemanii bar haala kanaan. Garuu Itoophiyaa galuu deemti malee mucaachiin baaftu akka yuutuuba farsitu saniin. Ni baasti Laal, mucaa ni hamatti. baasti. Mucaan ni baa ni baa Naallaa an akkatti jinnii tiyyaan naa himee mucaan ni baa biyya alaa ganaa achitti hin daa'uun viidiyoo addaa dalaguu ta'an isaan. Na dhagee egaa. Warra xiqqoo isiin baaftu mucaa kana mucaa laal yuutuuba farsu jira silaa yuutuub kana sabiskiraayibiin tun baay'achuu baatte biyya alaa geessiti. Na amani wardaa tiyya wallahi biyya alaan geessitu. Hoo ture keessa taate ilmoo lama faa dhaltee fi. Tiyyaan tujjaara jedhan yuutuuba maal itti gootu yuutuubni bar fakkeenya amma nama yookaan wallee irra gaddistee yookaan yuutuuba sadaqaa irraa fudhattaa gurrattu saniimi tiyyaan tujjaaraa tiyyaan kafartuudha maallaqa kana zaci deemtiini. Maal gooniree? Amma yuutuuba ilaali tiktok yaada isaan baasuu dide tiktok gabaabaadhaani tiktok yaada fixachiisuu dide. Naasii waan isaan yuutuuba banatu deemaniif yuutuubni TikTok sirra gubachuu danda'a akka kiyya gubate sanitti. TikTok akka kiyyaani gubate TikTok gubachuu danda'a. Ni yaada sin fixachiisu TikTok. Isaan amma jaalala roomaantik dalaguu deemanii roomaantik kan achi dheeressanii nu dalaguu deeman. Akka nuti yeroo itti fudhannee ilaallutti. So saniif yuutuubni isaanii kun akka guddatu fadhanii takkaffaan kana yuutuuba kana gisee dalagan gaa amma walirraa bareedanii nagarri ammas laal walirraa qaban laal wallahi jaalala amma kan namni isii Jaalala beekamu warra balkaaba. Roozaati jaan heerumeemi takkaa dhiirti akka ishee isin gootan akka dhiira isaan wal godhan san takkaa dhiirti nan goone wallahi. Kiisingiis ammoo addee taan faa rabbii haa beeku. Laa qabee akkana dhungatu faan takkaa jaarsa kiyya akkana dhunganne halaala dhaabbatee akka nama karaa deemu deemutti asfaa keessa na dhungatee takkaa. Baadiyyaa ture akkas kana warri magaalaa akka qabee wal dhungatan akka wal qabee. Wallahi magaaluma keessatti nama moollee magaalaa gama jalaatii dhufeenni. Wallahi warra na nyaasanii nama wajjin yaalan isaanii. Dhagee wallahi billahi kulli dhiirti akka qabdee kiissi gootu dhiirti sun kafartuudha tana quba qabaadhu. Si feetis yaalatte jechuudha. Ee amma mucaan sun osoo akkasitti hin jaalanne waan fadhu harkatti akkasii miidiyaa akkas wajjin hin godhatu wallahi mucaan isii tiyyaanis kafartuudha dhagarre kiisingii akka itti beektu tiyyaan. Isiitu yeroo baay'ee garuu isiirra dhungata. Inni ni qaanfatan saagaa isiin gaa biyya faranjiitti dhuftee miree nuti ijoolleen biyya Yoona jirtu ni qirritaa na qaanfatan. jala wallaahi qirii takkaa jira isa keessa. Wahuma takkaa jira akkasuma barbaachisaa miti jaalala haarawaa asirratti itti fufuu qaban. Aana Khadiirii fi Ni Roozaa qaanfata. addaan baatti Mee hin tolu. dhaabbadhu irra deebinee laalla. Mucaan ni qaanfata. Xiqqisho qirii takka isaati isiiti irra baay'ee dhungata irra baay'ina isii dhungata isiitti haasawu ammas. Haasawaa fi dhungoon nama jaalatu namatti Intala kennitan. har'a viidiyoo gadhiisan laal. Way akka wal godhan laalii kaa. Laal. Aadde Oh my kiyyaan God. sibiila kaasan saa. Gurbaan sibiila kaasan saa. Makalaakaa ture jedhanii bara waan si hime. Yaa wardaa biyya rabbuma sodaatee namni akkam mataa morma jala kaatu ni jira addunyaa kanarra. Yaa addee wallaahi nu naafsisan uummanni kun. Way akka nama dirqama ammaan heerumuu qaba dhugaa. Dirqama ittiin heerumuu qaba amma na hinaafsisan uummanni kun. Akkamitti akka Akkana qabee laal beeb. Laammee akka Beeb. qabu laammee wayinee laammee. Haadha mutii akka na hammatee baran addunyaa irratti mee akka inni itti qabu laal. Anaa yoo biyyallee nan haammanne jaarsillee nan haammanne. An jaarsa kiyya isaan gaafsan osoo karaa anu wal fuunaniiru maa akkasii na godha qoye an amman if arge wallahi. Ee wallaahi nu aarsanii jiran gaa. Atis warra baadiyyaa turteensa akka isii kanatti karaa hin garsiisne. Ish. Wallahi warra baadiyyaati innillee warra baadiyyaa miti abboleetii wallahi yaa wardaa teenya wallahi. Nama jaalalan beekne na mudate malee. Ee wallaahi namni lama bar gowwaan lama walii dhufuu hin qabu. Tokko hariifa tokko gowwaa ta'uu Anarra booda yaa wardaa loolee nama beeknaan hin jenne wallahi rabbiin haram narratti haa godhu. Nama beeku. Haaraan nu bakkaa godhaan illee nama jaalala naaf ibsine. Jaalala amma ammatti saasatti akkatti finna qabee akka na qabee sanuu nan dhunganne. Arraboota. Ama akkana moo? Oromoon tajaajila kan nama qabu wayiiti. Mudhii suutaan mudhii suutaan akka nama wal lola jiru. Biyyaan isii jaalala barsiisin isaa. Isiin jaalala ni beekti miciyyoon. Barachuu qabna nutis jaalala. Mucayyoon Nuti yoo dhagee baatu mangoo wallahi. akkana loluu qabna kulle yoo mangoo yoo akkana lollee waa kophaa godhuu qabna. Akkana Ati roomaantik viidiyoo takka barachuu gara isa qabna. wardaan wala viidiyoo takka gara wardaa akkanatti maramee kana hudduu tana akkana qabatee godhusaa akka hin garree. Hudduu keessadha. Wa hin garree ati. Beef jeet akkana godhu wallaahi laazim. An san hin garree wallaahi billahi. Anta hudduu san hin garree kam. Antanuma akkana Akkana walitti akkana hammateeti akkana hammatee hudduu kurfaa lameen kana akkanatti akkana godha. Wallaahi gama duraatiin. Rabbi sodaadhu. Laaleetiin bakka isaa lafa ol kennaa. Dabbaa qabdi. Dabbaa ni qabdi. Ani ijaan waan laalu hin beeku warda lamtuun afaan hin baasin geema kiyya naa qottu jeeni. Aan amma wal agarra jedhanii wal arkeetuman jaalala isaanii tan isin hima Oromoo dhufee. Wayii jaalala isaanii tan isin hima dhufee. Garuu intala irraa hin kaase konfidensi isii Ani ni nam qudheef tokko ammucaa fi isillee wallaahi billaahi ni qudheef amma hamanneemi amma karaa dhugattas deebina. Hamaa miti bara Akka waan ka'eeri dhugatti amma jira. Aa amma ta dhugaa sana haasofnu. Wallaahi billaahi gaa amma mucaan kun osoo maallaqaaf jee minaamin jee akkana dirree been godhu dhuguman siima. Hin godhu isa godha dhuga. Wallaahi billaahi osoo fedhe maaliif mukan cafeeni minaamin jaa malee yoo hin jaalannees dhiirtii yoo hin jaalanne duraanuma sin fuune wallaahi. Qabeenyaa fi maarree fajaan kijiba dhugaanaa siima. Warda nu waraabanii suuta asii gaafadhu. Ee natti as jeeqan. Ni dhalti. Akka jettee immoo jaan dhalaa jettee ganaa. Dhaga'uun Akka itti ilmoo jaan dhalaa. Ni gaafre. Mucaaf hin goo. Jaani gala. Gurbaaf ni gaa. Haa jaani ga jaani ga. Jaan Yaa jaan maashaallah jaani. lakku lakku rabbi haa kannuu fi hedduu jaalannaa. Rabbi lakku lakku. Way amma maallaqa Wallahi lakku qabannaan lakku dhaluu rabbi nama haa dhibdi. kannuu. Maallaqa qabaannaan dhaluun sin dhibdu hor. Akkamitti? Yeroo ammaa yeroo dhiirtiin dhaltu dubartiin hin dhaltu jechuun moo bakkittoon Ameerikaa jime ziz Ameerikaa jime. Firii baasanichi kaatan jaan firii ilmoo Hayi. ta'u san keessa of keessaa baastee kaatte jaan. Isparmuma isaa fuutee yoo feete bakka biraa keessi kun ilmoodhaaf si yaachisiin boo maallaqa haa maallaqni haa jiraatu yaan tujjaaraa jirtudha jedhanii. Hayi maallaqaaf rakkatiin ati. Lakkoofsi barbaade kan biyya gabaa kiyya naaf herredda. Kuma Wayi 40. lakkoofsa isiin hin qaba dhuftee laa leenca diddamsii kanniti. Ameerikaa keessatti laa waa'ee isiin haa himanii tujjaara siin jedhan. Makiinaan isiin ooftu sun miliyoona meeqa ni beektaa? Miliyoona meeqa? Miliyoona 40. Makiinummaan isiin ooftu sun. Wallaahi wabillaahi kariim geelota isin natu geelota kiyya. Ni dalagatti isin jaalla. Wallaahi mangisti isin jaan dalagaa isii malee jaagurran qabdu isin jaan. Wallaahi roozaan san. Jaan habiibti. San booda jaalachuu ture anullee wallaahi nama Diredhaa dalagatanii keessaa siin fedhan. jaan diredhaa keessaa mana fooqii sadii moo afur qabdi siin jaan habiibti. Haa tura harkamteeti. Wardaa xiyyeetiin dabaliin kaa viillaa abba lama qabdi anuun hin beeka. Aan afur qabdi naan jaan viillaa tokko achi qamaati tokko ganda kan naan tokko saappiyaan irraa qabdi naan jaan himaa. Yoo irra Laa borosii viillaa qamaati lamaa fi borosii makiinaa manaa kana qabdi jaana gurbaafillee baay'ee bittee jaan kijibaa dhugaa allaa waan Maal namaan gurbaa makiinaa miiliyoona 25 bittee fi baajaj 600,000 moo maal haasofitati? Ana akkana jechuun dhagee maaltu hin beekare. Haayi makiinaa akkana nagarre kanatti tara tara makiinaa lama qabanii tara taratti oofanii. Guyyaa takka huccuu maaf malee hin uffatan adde wayi uummanni kun dalagaa nuu baasanii bara. Intala wallaahi billaahi akkanaa isma Ameerikaa kan warri Ameerikaadhaa rabbii isin guddaadha akka warri qabeenya qabdan ka akka roozaa kun nu fuudhaa namni gurguddaa laalaadhaan. Yoo hariifan teen badawini maallaqa wajji qabrii seenaa bara. Tiyyaan hariif amma tun. Tun nyaattee nama Namaa nyaachifti dhugaan dhiisee. siima. Ee nama nyaatee nama Namaa nyaachisa dhiisee si dhugaa. biraa badoonni namaa dhiisee na biraa du'a maallaqa wallaahi dhugaa keeti wallaahi wallaahi. Badawini namaan Nyaata dhiisu nama badawini nyaachisa. hojii awwaalama. Hojii awwaalama. Hojii. Dhugaa keeti. Amma tun hariifa tun warra nyaatee nama nyaachisu sanii akkasii Roozaan jechuudha. Amma hariif hariifni wallaahi. akkanaa kun rakkoon qabu si gadhiisa. Intal roozaan amaarallee quudheef konfidensii isiidha. Wallaahi amaara Oromoo Namarraa naasee ni qaba. Joondaaleen jetta. Jiijii kiyyaa jetta. Eenyu yoonii maanyaa jetta. Kalee hojii turre yoonii maanyaatu. Namarraa naasee ni qaba. Amma numaa intarvii guyyaa isniinaa wanta bira dhiyaachuu deeman. Eenyu seefuu bira. Soofumar Soofumar wallahi seefuma. Seefuus soofumariis wanti bira Wallahi. eenyu gaa soofumar wanni bira gaa. Sababa wanni Ajandaa sana. isii biras. Waaw Roza waaw Roza jaarsi sii bar talqisoo fuudhe jaan dara gurbaa si kaayarumte jaan. Gurbaa maaltu umrii isaa beekan uma jaan malee isas namni umrii beeku jira. Jaanuma Roozaa fi inni hiriya. Roozaa fi mucaan hiriya. Dhiir dhalaan daftee Dhugaa rabbi. dullomtiira. Wallaahi billaa ijoolleen dhiiraa amma tanarra an irra xiqqoo gisee wal bira laalle xiqqoo fakkaatan ammallee an biraa guddoon fakkaatan. Wallaan Dhiirtiin wallaahi beeksistu, dhugaa dhiirti keetti kan kan caloleen cabtuudha. ukkasi amma wallaan ukkasi wallaahi Dhiirti kan dhugaa cabtuudha keetti dhiirti keessattuu dhiirti gabaabaan kan caraadha dhiirri gabaabaan naa siimaami irraa hin Aanaan geessisu umriin dhiira isaa gabaabaa. 24 nama umrii isaa 24 hin fakkaadha kan na laalte qaamaan na guddate. Hin fakkaattu. Oromoon aadaa isaanii kaatan kaa aadaa isaanii kan 50 40 30 nu barreessuun kaatan kaa kuna. Yaa jara keenya Wallaahi umrii lakka tanaaf lee gara rakkatinaa wallaahi. miti. Uummanni kun uummata rabbi Maallaqa qalbii isin harkadhaa agarsu umrii uummata barbaada. rakkatinaadha. Way. Way umrii Rakkoon namni isin irra laal. Wallaahi warri jala 50 naa barreessitan dalagadhee Ameerikaa dhaqee hoonan isin hin galaaf naati hin dalle wallaahi. Warabba alkaaba. Numaa amma Hojii an duraan dalagaa. dafeetiin akkamiin jaakullee yaa hin dhallee dafee heerumee dhalee akkas fa'a yaada. Amma numaa maallaqa yaada. Amma maallaqa kana olii guuree guuree guureetiin maallaqa kana akka makiinaa biqaa jaarsa kiyyaa bituu danda'utti ijoollee amata 18 dardara kichaa amma lafaa kiyya kana fuudha. Naa warra gabbaree sanuu. Wallahi dhugaa keeti. An garuu roozaan faan hedduu natti tolanii waaw maashaallah. Say waaw. Gizi bakka itti takka gartee say waaw. Say waaw. Ingiliffaa kan isaanii gootii bara. Nuyi naarsiste. Wardaa jeese. Wardaa mee wanti godhi. TikTok mana kana qaqqabeeti roozaa jee sarchi godhi. Wanni ishii ta'e guutuu si dhufaame. Say waaw bakka itti tokko laale. Hedduu natti tolte bakka. Ingiliffaa isiitiif jaalalti maashaallah. Maashaallah. Aboo rabbi si wajjin isin haa bulchu wallahi. Jannata Awoo kana firdaus haati wajjin isin haa waa'ee bulchu. gootee fi bar gurbaa. Garuu haati gurbaa sanii maal jettee yaamte? ደስ እያለኝ ነው የምወድሽ። አዎ ይሄ ወላሂ ደስ እያላት ውደዳት፣ ደስ እያለክ የናደ ተቻሲያን ጉየtti huccuu 50n qayyaradha guyyetti guyyaa kanatti Haa aboo. haala saniin paantiin faan gahisaa baa'uu qabdu beekadhu akkasii kana faana dhiqee mimmiicee afee bakka nama kanaa kana yeroo mun qaba ibsaa keenya. Itoophiyaa keessa ni jira nama hedduu heerumaa jira. Itoophiyaa keessa maal godhi biyya alatti barbaadda? Ka biyya alaa seelan leenji'ee jira mire amma fakkeenya ijoolleen biyya alaa waan akkanaa kana noormaanii jechuu isaan bira maali bakka ijoollee istaayila faranjiiti kun amma dhiira faranjii nagarre achi jalaa laallatanii leenjifamanii jiran. Keenya kun kaas jiru kun gowwaadha sii galee boo waan sanas kenni giseettiin intal kee furadhu gaa siin jaa intalni ergattaa siin jaa amma kanaa wajjin mashaqqaa arguu hin danda'e isaan. Akka hojiin isaa siree gubbaa qofatti ilaala taa'ee. Laale akkuma dalagaan san bichaa. Akkasii miti garuu biyya sanatti wanni hin argerraa nama. Taniif ijoollee biyya sanii amma ijoollee xixiqqoo takka laallachuu deemu. Yaa wallaahi ijoollee qashoo biyya tana yoo dhufte egaa kabiraatu laallattu beekta. Jooyitu nan jedhe. Eegaa amma laal akkana faa siin jalla yoo ati isa ergatte akkana ati nama dalagaa hin beene akka ati waa godhuu hin beene akkas isaan laalamma. Amma biyya faranjii dhiirri biyya faranjii ka'ee waa godhee huccuu ta'e hunda sii dhiqee shittootti sii godhee siif hunda uwwisa. Kanan beektan gaa isin nama arrabsitanii. Waardaa garuu akka jarri kun addunyaa tana girgireessatti odoo naaf sii wal maddii jiraanne ni girgireessana beekta. Yaa ibsaa ati dhiisi ol na fuudhuu illee hin dandeessu ibsaa dhuguman si. Isaa ol fuudhuu danda'a. Isaa ol fuudhuu Inni danda'a. danda'a ol fuudhuu ol fuudhee jira. Wallaa ol fuudhuu hin danda'u waardaa. Wallaahi ji aboo ol fuudhee jira dhiisi ibsaa mucaan hin agarre jiraa kana jiraa liqimsitee bara. Ol fuudhus ni caccabsi. Mucaa jiruma kana nyaattee bara mucaan jiraadhaa hin garree. Jira ee wallaa maasha Allah. Jiraa kana harkichaa jiraa kana mucaan. Garuu akka isheen itti qibaatii dibdu sanatti natti dibuu dandeessaati. Amma dubbiin jaalala ka amma isiin amma gammachiisee ture amma isii gammachiisee ginnaa gammaddee keessa mucaa akka killeetti eeguu eegalte killeen akkamii hanga bilchaattuu lafa buuteera. Bilcheessitee mucaa akka killee bilcheessitee galgala nyaattisiin. Ati amma yoo akkasitti na gammachiiste amma anis gaa galgala looshinii sumaaf hin dibaree vitaamin moo vitaamin D moo vitaamin C jensa. Maal dibu jirtiif waan dibu jirtuuf hin beeku. Hin beeku waan biicaa takka fuulduratti dibdeera. Hin beeku waan akkasii san gaa. Isiin gaa biyya faranjiitii dhuftee miree ibsaa keenya. Ani gaa looshinuma siitii baree ilmoo teenya. Looshinan si dibaa. Maal looshinan ijoolleedha ijoollee qashoodhaaf looshina dibanii. Indee. Maal fayyadare? No looshina Dhiisi ibsaa anaaf itti Qibaatii ishiin isaa dibdee san gaafadhu. Gaafadhu wallahi. Mee qoy asirra laallannaa. Maaliif gaafanna asirra laallannaa? Na qoy bakka waa dibde sun mi'eessisi. Akkanumatti amma waa feestal hundas jala qaysii fi ibsaa. Wayii dhaabbatu. Laal Warri habiibti. Laal ibsaa laal. Laal. Dhaamsa bareedaa takka isinii qabna har'aan tana. Dhaamsi isinii qabnu namni gartee kappilii taatan jaarsaa fi jaartii akka taatan yoo jiraatan footoo takka bareedaa yookaan Akkas viidiyoo bareedaa gama dhugaa dubbii dhugaa jette Roozaan. Jaarsaa fi jaartii namni taatan jette ibsa as baatii footoo wal dhungattu gaddisaadha. Dhugaa jette egaa. Dhugaa wallaahi dubbii dhugaa temma. Jaarsa keessa yoo dhalaa biraa sinirratti ofellee footoo saniin qabamaa jechuudha. Waardaa garuu. Kana jirti jiruu gaantiranaa. Lubbu, salaamu alaikum. Waalaikum salaam lubbuu dhagee kaa. Haya, ibsa an dhufee amma ibsaan gabbu abarga. Maaliif Anaa fi gabbaa ibsaanii hiriyaan teessan dalagattee tujjaartee biyya galtee akkatti dhiira fuuti isin asumaa akka godhaa. Isii baanalaa roozaa baanalaa roozaa. Eenyu beeka roozaa baran. An wardaan na ajaa'ibsi wardaan itti isin maashaallah itti kana kajeelti. Wardaan na ajaa'ibe maali? Achi teessee kana maashaallah wallaa maashaallah itti kajeelta. Asii kutanii maal achii goota? Jaalalli namaa gidduu seentee jedhu. Akka.